والسلام صلى الله عليه وسلم سورة زلزلة، سورة الزلزلة يعني سورة سورة الزلزلة تني isiin tuni suuraa Makkaa. Tartiibni isiidhaa 99. Lakkoofsi isiidhaa 8. Aayanni isiidhaa 8. Lakkoofsi isiidhaa 93. Tartiibni isiidhaa 99. Lakkoofsi isiidhaa 93. Aayanni isiidhaa 8. Isiin tun eegasii suuraa Nisaa'ii buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Arrahmaani, rahman isaa dachii tan irratti waa hunda wal gahe. Jallaas qajeelaas, muuminaa kaafira, saalixaa fi xaalixaa, wahuma takka illee nama kana. Arrahiimi, kan nama isatti amane qofaaf akhiraa rahmata godhu. Maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Idhaa zulzilatil ardu zilzaalaha. Hogguudhaa roraate dachiin, zilzaalaha, rora'insa isii molu, rora'insa isii fakkaatu roraate. Idhaa zulzilatil ardu, hogguudhaa roraate, ardu dachiin, zilzaalahaa, rora'insa isiidhaa ka isiin molu. Zilzaalahaa jaaba kasiidhaa, jaaba kasiidhaa ka isiin molu, ka isii fakkaatu. Li'annahu dachii irra wanni guddaadhaan jiru. Addunyaa tana wanni dachii irra guddaatu isin jiru. Wanni biroo taroraatu agarre, dachiin immoo gizee roraatu. Wanni guddaan kun gizee roroo hangam takka roraatu. Kanuma isa fakkaatu jechuudha. Roro'insa isiin malu roraatu. Roro'insa isiin malu roraatu jechuudha. Beeki gaammaa hogguu roraatu kana waan isii irra jirus akkasuma gurgurtii beeka. Isii roraanaan manni isii irra jiru ni diigama. Gaarri fica deebi'a. Hujjubbi isaa fi tulluu fi teeybaa fi wanni mul'atu kun maal ta'a? Daqiiqa deebi'a jechuudha. Rora'insa isii malu jechuun akkana jechuudha. Ka isii fakkaatu. Rora'insa guddaa jechuudha. Ka isii fakkaatu. Akkitti ka isii malu, ka isii fakkaatu rora'uun san maal godhe? Waan isii irra diigamu san akka diigamu godhe jechuudha. Wanni isii irra jiru san akka daara deebi'u, hashawwa deebi'u godhe jechuudha. Hogguu san dhuguma roraate jechuudha. Rora'insi kun guddaa jechuudha. Akkasuma silaa rora'insi guddaa ta'uu baate, ka isiin malu silaa rora'uu baatte, wanni isii irra jiru ni diigama sun. Hin diigamu. Hin diigamu jechuudha. Zilzaala jechuun ka isiin malu, rora'insa isiin malu. Isii guddoo tanaa rora'insa isiin malu hogguu roraatu, wanni isii irra jiru maal ta'e jechuudha? Akka jirutti ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. Rabbiin gaara kana dhukkee godhaa. فيذرها قاعا صفصفا. Raaree walitti diriirtuudhaaf taatee yaadachiiftu. Maalirraa? Gaarri dhukkee maal ta'e? Dachiin maa walitti diriirtuu ta'a? قاعا صفصفا, raaree qataballaa taatee yaa. Maaliif? Rora'insa dachiirraa kan ta'e. Rora'insi kun rora'insa namni akkanatti amma maarree tuqaa takkaa fi maarree 8 fi maarree tuqaa takka roraatee, maarree 7 fi tuqaa maarree roraatee ijoo kanaa miti. Amma namni ijoo kanaa miti, amma maarree 8 fi tuqaa takka roraatee kuni manumaan dhadhooha malee, xiqqashoo manni numa dhadhooha malee rakkoo fiduu yaa. Yoo immoo maarree fi tuqaa maarreedhaa hangana roraate, manni ni diigamaa yaa. Akkama biyya Turkii keessa mana meeqaa diigame? Gizee jechuun sun kirkira dachiidhaan agarsiise. Ka biyya Turkii keessa dhiyoo sana dhufe. Bar mana 100,000 olii bar diigame bar. 10,000. Turkumaa fi naannoo Suuriyaa sana kirkira dachiidhaa mana 100,000 olii diigame. Namni achuma awwaalame, qabriin nama gari achuma taa'e. Maarree hangana jaanii gizee laalan waan sana meeshaa ammayyaatiin gizee laalan hangana hangana tahee jaanii. Kun qiyaamaa miti beeku. Qiyaamaa miti. Qiyaamaa miti. Kuni qunxuuxxaa jaanii. Wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifaa. Qunxuuxxaa miti, sodaachisumaa fi jaama sodaachisa. Bayyanachiisumaa fi yaa hirribaa kaasuu fi jaama. Kun malee fixee dhabamsiisuu fi miti. Magaalaa garii kirkirii dachiidhaa liqimseetuma gariin man jirtu, tasan cinaan man jirtu. Kaan kanaaf kuchiisee kaan dammeessumaa. Waan nursilu bil aayaati illaa takhwiifa. Kun immoo ka addunyaa galchuu jechuudha. Addunyaa manni tokko irraa nafu, gaarii irratti nafu, dachiin cufa maal ta'a? Raaree ta'a. Fayazaruhaa qaa'an safsafa. Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta. Tulluun agartu, gadoon agartu. Gadoo wanni jaan hin jirtu, tulluu wanni jaan hin jirtu. Dachiin cufa wal qixxaattee jechuudha. Kun maal irraa ta'e? Gaara irraa ta'e. Gartee amma yaa ayyuha nnaasu ittaquu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un aziim. Kirkirri dachiidhaa, rorra'iinsi dachiidhaa yaa ilmaan namaa waan guddaadha. Rorra'iinsa guddaa. Rorra'iinsa guddaadha. Akkana jedhu san. Izaa zulzilatil ardu. Hogguu dhororaate dachiin, zilzaalaha, rora'insa isii malu, ka isii fakkaatu, hogguu roraate. Wa akhrajatil ardu, kunoo laal. Hogguu dhabaafte dachiin asqaalahaa, hin agarree ba'aa isii keessa jirtu hogguu ol baafte. Ba'aa isii keessa jirtu. Wama ba'aa ta'e ka isii keessa jirtu hogguu ol baafte. Ka firra jirtu gurguftee dhabamsiifte. Akkasii akkasii ka dugda isii irra jiru gurguftee maal goote? Dhabamsiifte. Ka garaa keessa jiru immoo ol baaftee ol darbite. Ka garaa keessa jiru. Tulqil ardu kan jedhanii tulqil ardu ganaa dachiin darbuu jiraatti jedhe. Aflaaza kabidiha. Midhaan onnee isii keessa jiru san, midhaan onnee isii san garaa dachii irratti ol darbu jiraatti gana. Amsaala ka fakkaatu ustuwaana ka utubaa fakkaatu kana, ka utubaa gurguddaa fakkaatu kana ol baasuu jiraatti. Min azzahabi wal fidda, dahabaa fi meetarraa kan ta'e kana duyda irratti ganaa ol baafti yaa. Fayajii'u alqaatil, namtichi waa ajjeese ni dhufa jedhe. Fafi haadhaa qataltu, kanaa je'eetiin nama ajjeese. Furra kanaa jechaan nama ajjeese jedhe. Wayajii'u alqaati'u, ka fira mure ni dhufa jedhe. Fi haadhaa qata'atu rahim, kanaa jechaan fira kiyya mure. Kana jedhe dahabaaf meetaa kana jechaan fira kiyya mure. Wayaquulu saariqu, hattichi ni jaa jedhe. Fafi haadhaa quti'at yadaaya, kanaa jecha harki kiyya murame addunyaa irratti osoon kana hatu. Summa yada'uunahu falaa ya'khudhu minhu shay'an, akkasuma achi dhiisanii hawaasa qarraan fudhanii deemanii jedhu. Waan dur harki murameef sana. Har'a maaltu qaba fudhatus hin dalagde addunyaan. Kaan kanaa jechaan nama ajjeese. Kanaa jechaan nama ajjeese jedhi. Kaan kanaa jechaan fira kiyya mure jedhi. Kaan kanaa jechaan harki kiyya murame jedhi. Summa yada'uuna, achi dhiisanii, falaa ya'khuzuunahu minhu shay'an, waan takka irraa fudhatanii achi dhiisanii biraa deeman. Maal sii ta'a? Maal sii ta'a? Kana baadha wa ukhrijatil maal jedhe? Wa akhrajatil ardu, ni baafti dachiin asqaalahaa, ba'aa isii keessa jiru, meeytaa fi ziqaya, du'aa fi albuuda garaa keessa jiru san ol baafti yaa. Waqaala al-insaanu, ilmi namaa ni ja'a dinqisiifatee, ajaa'ibsiifatee, maala maal taate dachiin, maal taate haalli kun irraa mul'atee, maal taate dachiin, dachiin maal taate ja'a. Waqaala al-insaanu, ilmi namaa ni ja'a ajaa'ibsiifatee, dinqisiifatee, maalahaa. Maaltu arkate dachii? Maal taate hoo? Jijjiirama kana maaltu itti fide? Ja'a ilmi namaa. Yawma idin, guyyaa san, tuhaddisu, odeessiti, akhbaarahaa, oduu isii odeessitiya. Oduu waan isii irratti dalaganii, oduu waan irratti hojjetanii dalayti odeessitiya guyyaa san. Qaaluu yaa Rasuulallaahi, wama akhbaaruhaa? Maali oduun isiin odeessitu, yaa ergamaa Rabbii, nu himi jennaan, fa inna akhbaarahaa an tashhada, ragaa baati. Oduun isiin odeessitan, an tashhada, ragaa baati, alaa kulli abdin wa ama, gabrichaa fi gabrittii cufarratti ragaa baati, amila alayya, narratti hojjetee, yooman kazaa wa kaza, guyyaa akkanaa fi akkanaa narratti waan akkanaa hojjetee, fi kazaa wa kazaa, waan akkanaatiif waan akkanaa, waa guyyaa akkanaa waan akkanaa narratti dalage jettee odeessiti. Arrammoo arran immoo waraabti. Waan as diree jiru haala immoo waraabti. Guyyaa tokko Rabbiin gattuqii gattuqeetuma bakka tuquman gaafatiin, kunoo gattuqii keessaa yaatu haasofte. Akkasuma tuhaddisu ta'arra callitte tun boru dhuftu mana tuhaddisu akhbaara, oduu waan irratti dalaganii odeessitu yaa. Tahaffazuu min al-ardi, aboo dachii irraa iftiisaa ya nabi, fa innahaa ummukum, isin aayyoo teessan. Obbo takka isin irraa dhalattanii, obbo takka aayyoo teessan irraa dhalattanii, isin aayyoo teessan, aboo irraa iftiisaa yaa. Innahu laysa min ahadin, namni tokko waan ta'an, amila alayhaa, yoo irratti dalage, khayran, khayri irratti dalage, oo sharran, sharri irratti dalage, illaa akhbarat bihi, yoo nama san waan inni irratti dalage odeessite malee waan taane. Aboo dachiin aayyoo teessanii, aayyoo teessan irraa iftiisaa. Haadha obbo takka isiirraa dhalattanii, obbo takka haadha teessan irraa dhalattanii, haadha lama qabdanii, yoo haadha teessan qaanfadhaa, haadha teessan qaanfadhaa. Namni mee haadha biratti badii ni dalagaa? Ee, badii tana bara haadha bira waan geeffattu waan numa fakkaata. Ayyoo jeteerraa qalbii cabsu jetteetuma ayyoo kiyya tana irra jedhan jettaan, isiinis ayyumaa bara ayyumaa naan jedhan nabii jeeban, aboo ayyoo teessanirraa iftiisa. Tahaffazuu min al-ardi fa innahaa ummukum, ayyoo teessanii. Innahu laysa ahadun amila alayhaa khayran aw sharran illa akhbarat bihi jedha. Namni tokko khayrii yoo sharrii yoo itti dalenne, yoo khayrii fi sharrii isaa odeessite malee hin taane. Akkas yooma izin, guyyaa sun, tuhaddisu, ni odeessiti, akhbaarahaa, kunula oduu waan irratti dalaganii odeessiti. Yi akhbaarahaa jechuun waan irratti dalagan oduu san odeessiti. Bi'anna rabbaka, rabbii keetiitu, awhaa lahaa, odeessuu sana hayyama godhee fi'a. Akkamatti odeessiti? Rabbiitu waan isirra dalagan san odeessiti, hayyama godhee fi'a. Hayyama rabbiitiin akkasitti odeessiti yaa. Bi'anna rabbaka, rabbii keetiitu, awhaa lahaa, hayyama godhee fi'a. Hayyama maali? Hayyama odeessuu sana, hayyama odeessuu sana rabbiitutu hayyama godheef. Bi'anna rabbaka, rabbii keetiitu, awhaa lahaa, hayyama godheefiya, beeksisatti godhe, beeksisa odeessuudha itti godhe. Rabbiin beeksisa itti godhe, odeessi jechuudha. Hayyama godheef, rabbiitu hayyama godheef. Bi'anna rabbaka, rabbii keetiitu, awhaa lahaa, hayyama godheefiya odeessuu sana malee ifumaan kaatee naa odeessine jechuudha. Rabbii keetiitu odeessuu sana hayyama godheefiya. Gartee argamma rabbiin ragaa hara hedduu sitti dhiyeeffata guyyaa qiyaamaa. An dachii tana gaaf tokkoon dhiite, gaaf tokkoon bishaan baastaa irra naqe, na aartee jette, ni mufachiisa. Gaaf tokkoon kubbaa namoomanii dachii tana dhiite, kanaaf naaf isii jidduu xiqqoo lolaa jira. Gaaf tokkoon bishaan danfaa bishaan baastaa irra naqe, wal lollee jirra, ijaasan irraa qabdii, kijiba narra keesse. An dachii tana ragaa isiidhaa qeebaluu jettaan, qeebaluu. Duuba maal feetaa? An qaamuma kiyya irraa ragaa balaa. Qaamuma kiyya irraa rabbi ragaa dubbata. Yawma nakhtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu. Qaama keetiin ragaa feetaa? Ee, afaan kana qadaadneetuma. Haya, harka dubbadhu jeenye. Harki waan akkanaa daleeynee, waan akkanaa daleeynee, waan akkanaa daleeynee. Ragaa ni qabdaa? Ee, eenyu ragaan kee? Miila. Miilaati hoo? Anaa dhaqee hodha kana. Gixxin godhanii tuma sin masaka. Rabbi isa jira. Amma gaa mee gaa qaamni kee yogguu sirratti ragaa ba'e maal dubbattaa amma? Maal dubbatta? Ifitti qaanfachuu malee anumaa badii qaba anumaatu wanni jechuudha. Rabbi galmee irraa ragaa sitti ta'a, kitaaba kafaa binafsika al-yawma alayka hisaaba jee galmee sitti baasa. Atummaan ofirraa dubbisii, atummaan ragaa fi bahiyyee galmee si dura. Gasin karaa adda addaati. Yoo ati galmee sin qeebalu, dachii tanaa sin qeebalu, qeebalu. Waan jireenya irra kaayee yoo jette duuba maal fada? Qaama kiyya yoo kiyyaa waan namtichi wanni qaama kiyya irraa ragaa jiruuf qaamni isaa kaamtu kawaa inni jala keessatti masakarre seera. Aboo, maaliif nuti isinumarraa ittisuudhaaf kijibne, maaliif ifumaaf isirratti ragaa baatanii jennaan, antaqana Allahu allazii antaqa kulla shay. Rabbuma waa cufa dubbachiisee nu dubbachiisee miti. Wayi feene yaa kanama nu keessaa yaatee miti. Gartee dandeessu jechuudha. Ragaa dachiin amma ati agartu tun, amma caa jettu tun, borumus tuu beeka. Yooma izin guyyaa sun yasduru naasu, namni ni deebi'a. Gariin gama ibiddaa, gariin gama jannataa deebi'a. Ashtaata, murna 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 murnaan as deebi'a. Murna ibiddaa, murna jannataa as deebi'a. Liyuraw qunnamuudhaaf jecha as deebi'a. A'maalahum, hojii isaanii qunnamuudhaaf jecha hojii isaanii. Sharri yoo ta'es sharruma isaan qunnamuudhaaf. Khayri yoo ta'es khayruma isaan qunnamuudhaaf as dachaa. Garama as dachaa. Gariin gama jannataa dachaa, gariin gama azaabaa dachaa. Fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Yawma izin guyyaa sun yasdurun naasu, namni as dachaa. Ashtaatan, murna murnaan as dachaa. Liyuraw qunnamuudhaaf jecha a'maalahum, hojii isaanii qunnamuudhaaf jecha, waan dalagan san qunnamuudhaaf, waan dalagan san. Wanni dalagan san khayri yoo ta'e khayri san qunnamuudhaaf, wanni dalagan hamtuu san yoo ta'e hamtuu san qunnamuudhaaf. Inni nu hima mala, inni nu hima bara. Waman ya'mal misqaala zarratin, namni dalage misqaala zarratin, waan midhaan raafutti qixxaawu, khayran, khayrii midhaan raafutti qixxaawu, namni dalage khayrii midhaan raafuudhatti qixxaawu, xiqqeensidha, khayrii irraa waan midhaan raafuudha qixxaawu namni dalagee, yara, ni harkataaya. Khayrii hanga midhaan raafuu san ni harkataa jechuudha. Waman ya'mal, namni dalage, misqaala zarrati sharran, ammallee midhaan raafutti ka qixxaawu, sharran, sharrii, hamtuu, hamtuu midhaan raafuudha qixxaawu, xiqqeenya siidhaa, firii zanaabii yoo jettes, waan firii zanaabiitii fi midhaan raafuudha qixxaawu, midhaan raafuurra qixxaawu, midhaan raafuudha qixxaawu hamtuu namni dalagee, yaraan hirkataa jechuudha. Egaa wanni as dachaanii maal? Yeroo a'maala, hojii isaanii argachuuf. Kaan gama jannataa kutaa, kaan gama azaabaa kutaa. Faman ya'mal, namni dalagee, misqaala zarratin khayran, khayrii midhaan raafuudhatti qixxaawu. Khayrii waan midhaan raafuudha qixxaawu, xiqqeenya siidhaa. Xiqqeenya siidhaa. Wanni midhaan raafuudha qixxaawu sun hin mul'attu beeku. Waan xiqqoo. Zarra jechuun laata? Gizee aduun baate, qaawaan aduun gizee mana seente, aduu qaawaan seente san keessa wanni xiqqoo takka jechuun zarraa jechuun akka jechuudha. Zarraa jechuudha. Namni khayrii hangas takka dalage, hangas zarraa sana hangas takka dalage, khayrii san yaraa ni akka taaya. Rabbi jalaa waa takka dhokatu jechuudha. Wanni ati dalaydee a'maalu saalihaan Rabbi jalaa dhokatu jechuudha. Malaayikaan barreessite jechuudha. Waman ya'mal, namni dalage, misqaala zarratin sharran, hamtuu midhaan raafuudhatti qixxaawu. Hamtuu waan midhaan raafuudhatti qixxaawu namni dalagee, yara ni harkataaya. Wanada'u almawaazin alqisxa. Liyawmin laa rayba fiihi falaa tuzlamu nafsun shay'an wa in kaana misqaala habbatin min khardalin ataynaa bihaa wa kafaa binaa ee haasibiin jedhe. Rabbi gartee hedduu of eeggachuu qaba. Hedduu Rabbumaan maatii. Rabbumaan maatii isa irraa ajaa'iba. Suuratul Bayyinaa jedhanii suuraa sana. Suuratul Bayyinaa tun isiin tun suuraa Madiinaati. Tartiibni isiidhaa 98. 98. Lakkoofsi isiidhaa 100. Aayanni isiidhaa 8. Isiin tun eega suuraa xalaaqii buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Ar-Rahmaani ka rahmanni isaa dachii tanatti waa hunda wal ga'e. Jallaas qajeelaas, muuminaas kaafiraas, saalixaa fi xaalixallee wama takka nan qabu. Ar-Rahiimi ka nama isatti amane qofa aakhiraa rahmata godhu. Maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Lam yakun alladhiina kafaruu min ahli alkitaabi wal mushrikiin munfakkiina hattaa ta'atiyahum albayyina. Lam yakun alladhiina kafaruu hin taane ee warri kafre. Warri Rabbii fi Rasuulatti kafre hin taane. Eenyu isaan? Min ahli alkitaab warra kitaaba kannamerraa Yahudaa fi Nasaaraarraa warri kafre hin taane. Wal mushrikiina mushrika Arabaa warra aa'oo gabbatu. Kanarraayis waan ta'an munfakkiina ka kufriidhaan adda baha waan ta'an ka jallina isaaniitiin adda bahan waan ta'anii yaa. Walaa ahlul kitaabis walaa mushrikni Arabaatiis warri Rabbii kafre kun munfakkiina ka kufriidhaan adda bahan waan ta'an ka jallina isaaniitiin adda bahan waan ta'anii yaa. Hattaa ta'atiyahumul bayyina hanga ragaan isaanii dhufutti, hanga ragaan isaanii dhufutti. Eenyu ragaan isaa? Muhammad. Hanga Muhammad isaanii dhufutti ka kufriin adda baha waan ta'anii yaa. Hanga Muhammad isaanii dhufu ragaan isaanii dhufu. Wani ragaa jedhuuf Muhammad kun Tooraat keessa himamee beeka. Isaaniif ragaa Muhammad kun isaan irratti ragaa. Tooraat keessa himamee gizee dhufe qeebalaa jechuudha jiraan akkasuma raga moo ragaa raga jechuudha. Ragaan isaan beekan san kan isaan Tooraat keessa quba qaban san kan dhufinsi isaa isaan irratti ragaa ta'u san hanga ragaan san dhufutti kufri hojii dambaaniya jallinaa hojii dambaa ni fassaree ragaan san. Ragaan san eenyu beeka? Rasuulun min Allah. Kun ragaan san gartee bayyinaan san maal? Ragaan san ergamaa Rabbii irraa ta'e hanga inni dhufutti kufriin addan baanee jedhu hanga ragaan isaanii dhufutti. Ragaan san eenyu? Rasuulun min Allah ergamaa Rabbii irraa ta'e hanga itti dhufutti yatlu ka qara'u isaan irratti suxufan ka kitaaba irra qara'u muxahhara qulqulleeffamaa ta'e dhararraa kitaaba dhararraa qulqulleeffamaa ta'e shakkii irraa qulqulluu kan ta'e gartee kitaaba shakkii fi dhararraa qulqulluu ta'e irra qara'u hanga ergamaan kun dhufuu jarri takkaa kufriidhaan adda bahee hin beeku yaa. Beeki suxufa mutahhara jedhee jedhu yatlu alayhim Muhammad Qur'aana irraa irratti qara'u beeka. Waan Qur'aanii waliin qabate san irra qara'a malee. Muhammad dubbisuu hin beeku Qur'aana. Dubbisuus hin beeku, harfii kaasuus hin beeku. Yatlu ni qara'a malee isaan irratti suxufam kitaaba mutahhara qulqulleeffamaa ta'e dhararraa qulqulluudhaa shakkiirraa qulqulluudhaa irra qara'u. Ergamaan irra qara'u san hanga itti dhufu jallinaa hojii addan baanee jechuun san waan kitaabni walitti qabate waan kitaabni keessaa qabu irra qara'a malee kitaaba ilaalee irratti hin qara'u beekamu ummiyyiidha. Amma isin eegale jira? Yatluu suhufa jechuun kun kitaaba kan irra qara'u. Gidee jiru waan kitaabni keessaa qabu irra qara'a malee kitaaba ilaalee irratti qara'u kan dubbisuun beeku. Ee, inni dubbisuun beeku ummii jira beekan. Inni waa harfii kaasuun beeku, barreessuun beeku. Yatluu suhufa mutahharaa jechuun kun kan isaan irra qara'u kitaaba qulqulleeffamaa ta'e jechuun waan kitaabni qulqulleeffamaan keessaa qabu san gaybiidhaan irra qaraa jechuudha. Osoo hin laalin irra qaraa jechuudha. Akkas hiikkaan isaa onnee keessaa, qalbuma keessaa fudhatee irra qaraa jechuudha malee kitaaba laalee irra qaraa jechuun miti inni. Naafi ati kitaaba laalee namarra qaraa malee inni kitaaba laalee namarra hin qaru. Hanga ergamaan waan kitaaba keessa jiru namarra qaramu, hanga inni ergamaan san dhufu kufri wajjin addan baanee jedhu. Rasuulun min Allaahi, ergamaa Rabbi irraa ta'e, yatluu ka qara'u isaan irratti suhufan kitaaba muxahharaa qulqulleeffamaa ta'e, dhararraa, shakkiirraa qulqulleeffamaa ta'e. Hanga ergamaan kun dhufutti jallinaa wajjin addan baane, isaanii fi jallinni wali soddaadha, wali firaaya, takkaa adda abbaan hin beekaniya. Hanga nabiyyiin kitaaba qulqulluu qara'u kun isaanii dhufutti. Fiihaa, kitaaba kana keessa, kutubun, kitaaba nabiyyiin namarra qara'u kana, kitaaba nabiyyiin namarra qara'u kana keessatti kutubun seeraa jira, heeraa jira, heeraa jira, ahkaama heeraa jira, qayyimaa diriiraa ta'e, heera sirrii ta'e, heera sirriidhaa, heera sirriidhaa ka kitaaba dur cufa, waan kitaaba dur cufaa fi cuunfamee, xaliilfamee, akkasitti jingilfamee zamana dhufaa dabraa hanga qiyaamaatiif ta'u seera sirriidhaa. Kitaabni amma jiru bara zaman hanga tokkoof ta'u ture. Akkasuma akkasuma heerri isaa Injiil faan, Tooraat faan, heerri isaa zaman hanga tokko gizaan ture. Akkasii kun immoo fiihaa isa keessatti, kitaaba kana keessatti kutubun heeraa jira, qayyima sirrii kan ta'e, heera sirriidhaa, xaliilfamaa kan ta'e, jingilfamaa kan ta'e, kan hin agarree zamanii tokko hin darbine, heera zamanii tokko hin darbine hanga qiyaamaatti ta'u heera akkanaa keessa jira. Haya, heera akkanaa keessa jira kitaabni inni irra qabu, kitaabni inni irra qabu kun. Nabiyyiin akkanaa gisee dhufe qeebalaa jennee waan qeebalaa jedhamu. Qeebalaa akkitti qeebalaa wamaa tafarraqa ni jira lama rakkoo isaanii. Waa gargar hin qoodamne alladiina uutul kitaaba, warri kitaaba kanneen yookiin Yahudaa Nasaaraan ifumaafuu waa gargar hin qoodamne isaan kun. Illaa min ba'di eeguma maa jaa'ahumul bayyinatu, eeguma ragaan itti dhufe malee waa adda hin baanee jedhan. Eeguma ragaan itti, eeguma Muhammad dhufe, Muhammad isaan Tooraa keessa beekan san ka isaan Rabbiin qeebalaa jedhee baay'ilama irraa fuudhe san ogguma inni dhufe adda bahanii gargar qoodanii wal facaasanii, gariin qaboo qaanyiidhaa jala deemu, obboleessu qaanyiidhaa haddii ahaddiidha kuni ahaddii sanaa guunnuu jee, gariin us us kan namaa qeebaltaa teenyaan gurbaan arabaatiin us us kan namaa aboo nuti isuma barbaada Madiinaa sanatti hin galle, isuma kana simannee, isuma kana qubsiisnee, dura namatti amane taanee araba kana ofirraa dhorkine, isa kana qabannee jennee asitti hin gallu, us us. Duraan akkas yaadne, amma keenyaan miti, gurbaan hin dhabe, ganda arabaatii dhufe jedhanii ifiifuu wal facaasanii. Warri namni kun beektee hayilee gisee dhufe wal dhabaa Oromoo. Haboo ee keenya gaa murtii guutuun nu jiraatu. Murtii guutuun isaan keessaa sin jiru jedhee adda adda. Murtii guutuun ee hunda qaalaa. Kan Rabbiin baay'ee nurraa fudhisan, kan tooraa keessa fudhisan hunda qaalaa kajoo jiraan garuu harka guddaan us waan namaa taasisa mi'a amma booda dubbadhu liqimsi ja'anii ifiifuu gartee wal dhawanii achi wal dhawan. Kufriin isaanii Muhammad dhufuus kufriin isaanii hin deemne. Muhammad dhufuus jallinni isaanii ittuma sharafee. Kana jechuudha. Bar himachuu jira bar. Quraana kanneetii fi nyaatanii Muhammadin ergee fi kanaas didanii akka falan. Ka isaan itti bu'eessan amaanaa ni nyaatan. Harka isaanii itti galchan. Akkasii laaxanii qawwatan. Ka isaan dandamachiisu kana ammoo gizee dhufees. Bakka isaan gaggabanitti harka qabuu gidee dhufuus keenyaa mitii jaanii. Firraa qul muutuu bighayzikum jee. Istii tana garaa qabritti hin galaa jee. Sayyid Abdallatti hin galaa istii. Egaa horii Muhammad booda nabii waan jiru kitaabni sana booda hin jiru, carraarraa boodaa fi kana yoo diddan, islaamummaa fi Muhammad qeebaluu yoo diddan, jibbaa tana garaa qabritti hin galan jedhe. Wamaa tafarraqa, waa gargar hin qoodan. Allaziina uutul kitaaba, warri kitaaba kannamee waa gargar hin qoodan. Illaa min ba'di, eeguma maa jaa'ahumul bayyinatu, eeguma ragaan itti dhufe malee, eeguma Muhammad dhufe. Muhammad raga moo ragaa miti? Raga. Eeguma ragaan itti dhufe. Bakka biratti maa tafarraqa allaziina uutul kitaaba illa min ba'di maa jaa'ahumul ilmu jedha. Akkasii eeguma wanni isaan beekan itti dhufe, wanni isaan beekan sun Tawraatiin beekan itti dhufe, eegasi malee adda hin qoodamne jedha. Asitti immoo min ba'di maa jaa'ahumul bayyina, eeguma ragaan itti dhufe malee adda hin baanee jedha. Gariin maal jedha? Ee, Isaayaa. Gariin us isa kamii jedha. Gurbaan bar keenya seenee eegu jirraa, bar gosa keenya seenee. Nabiyyiin dur isa keessa ergaman akkuma bara keenya san keenya seenee eegu jirraa, amma ka Arabaati us keenyaa miti. Jedhanii ififuu eeguma ragaan itti dhufee wargan qoodamanii ififuu wal facaasanii yaa. Akkana jechuun dhufinsi Muhammad waa takka kufrii isin irraa jijjiirree yaa. Kufriin isaanii ittuma dabaltee yaa. Jallinni isaanii ittuma fufee. Wamaa umiruu, waan ajajamne isaan Tooraa keessatti fi Injiil keessatti waan ajajamne jedhu. Illaa liya'budullaha, Rabbi gabbarutti malee waan ajajamne. Mukhlisiina lahu, haala Rabbiif qulqulleessoo ta'an. Diina ibaadaa. Haala ibaadaa Rabbii qulqulleessoo ta'an malee Tooraat keessattis waan ajajamne. Duuba Muhammadis kanumaan dhufeeti. Waluma fakkaatan yoo jala deeman maal waa qaban? Egaa Muhammad immoo tawhiiduma ajajuuf jiraami. Isaan illee Tooraat keessatti maal ajaje Rabbi? Tawhiiduma ajajee, inni kunis tawhiidumaan dhufee maaltu adda baase beeka? Diina osoo hin ta'in gosummaa. Wamaa umiru, waan ajajamne isaan Tooraat keessatti waan ajajamne. Injiila keessattis waan ajajamne. Tooraat Injiila keessatti illaa liya'budu Allah, Rabbi gabbarutti malee. Mukhlisiina lahu, haala isaa qulqulleessoo ta'anii diina ibaadaa kanatti ayyaman Tooraat Injiila. Hunafaa'a, haala diin dharaa cufarraa maqoo ta'anii gama diin Islaamaa. Dhara cufarraa gama diin Islaamaa maqoo ta'anii. Kana malee hin ajajamu. Wayuqiimu salaata, salaata dhaabutti malee hin ajajamu. Wayu'tu zakaata, zakaa kanuudhatti malee hin ajajamu. Wazaalika, Rabbii ibaadaa qulqulleessanii salaata dhaabanii zakaa kannuututu diinul qayyima, diin sirriitiyya. Duuba Muhammadis diinuma sirrii kanaatiin dhufe yoo jala deeman maal waa qabaa? Way wal faalleessanii ati. Way wal faalleessanii. Way haarawa dur hin beekne, waan isaan hin beekne dhufe. Duuba maali? Alaamaa biroo qabanii. ሌላ አጀንዳ አላቸው። አጀንዳ ወዩቂሙ ሰላተ፣ ሰላተ dhaabu፣ ወዩእቱ ዘካተ፣ zakaa kennachuu፣ Rabbi maxxanfachuu, hawaasa maxxanfachuu, Rabbii toluu, hawaasaa toluu kanatti ajajama. Wazaalika, ibaadaa Rabbii qulqulleessanii salaata dhaabanii zakaa kennachuu kanaatu diinul qayyimaa, diin sirriitiya, diin diriiraan golammata hin qabne ka sirrii kanaaya. Duuba yoo jala deeman waan waa qabaa. Yoo jala deeman waan walumaan fakkaatu yaa, walumaan fakkaatu, walumaan fakkaatu. Waan biroo qabu, waan dhugaa, waan biroo. Jaarsa maaltuutu qofaasa jennaan waan garaa jiru qofaasa jenna. Bishaan kana maaltu lula jennaan waan keessa jiru lulaa jira. Waan biroo qabu. Akkasitti firdi beetii isaan dhaabe Rabbiin. Firdi beetii isaan dhaabe. Nu dhageessan. Maal jennaa, namni ulee Muusaa didee ta Fir'auna qeewala. Firdi beetii isaan dhaabe Rabbiin. Inna alladhiina kafaruu min ahli kitaab. Kun harree. Inna alladhiina, isaanan kafaruu kafran min ahli kitaab, warra kitaaba kannamirraa Rabbii fi Muhammadii kafran. Yahudaa fi Nasaararraa kan ta'an, kan kafran, Rabbii fi Muhammadin kafran. Wal mushrikiina, mushriktoota Arabaa, Rabbii fi Muhammaditti warri kafran, fi naari jahannam, firdi beetii keessa jedhama waan kan namni gidee kan godhu, fi naari jahannamaa, ibidda jahannam keessatti ta'anii, khaalidiina fihaa, keessatti waan zalaalan keessa waan. Ulaa'ika, ummanni kun, hum, isaan, sharrul bariyyaa, irra hamoo waan Rabbiin uumeetiya, uumaa Rabbiitiya, irra hamoo waan Rabbiin uumeetiya. Waan Rabbiin uume kana keessaa irra hamoo isaan kana, warra shari'aa Muhammadiiti, warra Muhammad jala deemuuti, irra hamoo waan Rabbiin uumee isaan kana. Inna sharra dawaabi indallaahi summun bukmun ladina laa ya'qiluun. Uumaa Rabbiitti irraa hamoon eenyu? Isaan kana. Maal irra hamoo? Asharru min al-khanziir, karkaroo isaanii irra hamoo. Wa asharru min al-himaar, wadala irra isaanii irra hamoo. Wa asharru min al-kilaab, saroota irra isaanii irra hamoo. Sareen silaa gadi galuu jedhanii wit jedhanii san irra isaan kana irra hamoo. Maal irra? Shari'aan dinne, shari'aa irra fidanii hin dinne. Karkarroon irra isaanii irra hamoo. Karkarroon shari'aa ittiin buufne karkarroon. Isaan sharrul bariyyaa jechuudha. Irra hamoo uumaa Rabbiitiyaa. Irra hamoo waan Rabbii uumee, makhluuqa Rabbii uume irraa irra hamoon isaan kanaa. Asharru min al-himaar, asharru min al-khanziir, asharru min al-kilaab. Saree gadi darajaan isaanii. Gartee karkarroo gadi. Saree keessatti Rabbiin masaluun ka masalee kalbi jedhu. Saree meemaasitti illee kaafira kana gidee fakkiin isaanii akka saree hin jiru. Masala ladina humilu tawraati ka masala himaar hin jiru, ka wadala harreeti hin jiru. Waan Rabbiin khanziira jeen dubbatu Rabbi Qur'aana keessatti, waan hamaa jee Qur'aana keessatti maqaa dhahee san sanirra irraa hamaa isaan kana irraa hamaa jechuudha. Sharrul bariyyaa jedhu, irra hamoo bariyyaa uumama Rabbiitiya, makhluuqa Rabbi, waan Rabbiin uume, irra hamoo bariyyaa waan Rabbiin uume jechuudha. Inna alladhiina aamanuu, warri immoo Rabbii fi Muhammad dhugoomse, wa amilu saalihaati, dalagaa gaarii dalagee, ulaa'ika, ummanni kun, hum, isaan, khayrul bariyya, irra caaloo waan Rabbiin uumeetiya. Irra caaloo waan Rabbiin, fiixee waan Rabbiin uumee eenyu? Muumintoota. Waan Rabbiin uume makhluuqa kanarraa fiixee muumina jechuudha. Bas. Yaannoo Rabbii bulee jira. Rabbii bulee, qaalii Rabbii godhee, ajaja Rabbii fuudhee, ta Rabbiin dalaga gaadee dalagee hanga danda'u, ta Rabbiin irraa dhorkame jee guututti irraa dhorkamee jiraata jechuudha. Maal jennee? Khayrul bariyyaa irra caalaa waan Rabbiin uume bariyyaa jechuudha. Waan Rabbiin uume. Makhluuquma Rabbiin uume qofarraa irra caalaa hin ta'e warra imaanaa fi dalagaa wal qabe. Kunoo akkasuma isaa isa. Jazaa'uhum, galanni isaanii, inda Rabbihim, Rabbii isaanii biratti, jannaatu adnin, jannata qubsumaatiya. Jannata qubsumaa. Jazaa'uhum, galanni isaanii, inda Rabbihim, Rabbii isaanii biratti, jannaatu adnin, jannata qubsumaati. Tajrii, yaatu, jannata yaatu, min tahtiha al-anhaaru, qallaalee isii jira masinoo yaatu. Leyni farshoo, leyni aannanii, leyni deemaa ka bishaanii yaatu. Masinoo laga afur ka masinoodhaa qallaalee isii jala yaatu. Khaalidiina fiihaa, keessatti waara, abadan, zalaalam. Dullumtin jiru, duutin jiru, dhabnin jiru. Dhabni hin jiru, dullumti hin jiru, dhukkubni hin jiru. Radiyallaahu anhum, haala Rabbiin dalagaa isaanii irraa jaalatee jiru. Waan isaan addunyaa irratti dalagan haala irraa jaalatee jiru. Waraduu anhu, haala isaan illee waan Rabbiin isaanii godhe Rabbi irraa jaalatanii jiran. Godhii Rabbiin isaanii godhe haala Rabbi irraa jaalatanii jiran. Zaalika jannata seenanii keessatti zalaalam jiraachuun kun, qananiin amma dubbanne tuni, liman khashiya rabbaa, nama Rabbii isaa sodaateef. Yaa nama iyyuu hin jannanni qubsuma namaa ta'ee keessa zalaalam jiraachuun kun eenyuuf? Liman khashiya. Nama Rabbii isaa sodaateefi jechuudha laa. Zaalika kun jannata keessa waaruuf liman khashiya rabbaa, nama Rabbii isaa sodaateef jechuudha. Rabbii sodaachuun jabdu beekama. Khashiya jechuun hin jabdu beekama. Innamaa yakhsha Allah min ibaadina. Khashiyaa kanaaf jechuudha jechuudha. Khashiya jechuun. Suuraa kan seena. Suuratul Qadrii seena. Suuratul Qadrii isiin tun suuraa Makkaa. Tartiibni isiidhaa 87. Tartiibni isiidhaa 87. Lakkoofsi isiidhaa 25. Aayanni isiidhaa 5. Isiin tun eega suuraa Abasaatii buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin inin jalqaba. Ar-Rahmaani, ka rahmanni isaa dachii tana irratti waa hunda wal gahe, jallaas qaceelaas, muuminaa fi kaafiraas, saalihaa fi xaali'aas, wahuma takka illee hin qabu. Ar-Rahiimi, ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhe. Maqaa isaatiin hin jalqaba jechuudha. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri. Innaa, nuti, anzalnaahu, Qur'aana kana ni buufne, fi laylatil qadri, halkan kabajaa qabu keessa buufne. Halkan kabajaa qabu. Halkan kabajaa qabu keessa buufne. Wamaa adraaka, maaltu si beeksise ati, maa laylatul qadri, halkan kabajaa qabu kana waan inni ta'e maaltu si beeksise? Hin agarree ilmi halkan kana itti beeytu ni qabdaayya? Hin qabdu jechuudha. Beekumsa halkan kana itti beeytu ni qabdaayya? Hin qabdu. Hin qabdu. Beekumsa. Wamaa adraaka, maaltu si beeksise, maa laylatul qadri, halkan kabajaa qabu kana waan inni ta'e ni beeytaayya? Beekumsa halkan kana beekutti si geessu si qabdudha. Yoo innummaan si hime malee, akkasii yoo inni rabbummaan nu qaraasisee halkan kun karaa jijjiire malee, beekumsa halkan kana beekuun nu geessu qabna. Ni qabdaa jechuudha. Beekumsa halkan kana beekuuf si geessu ni qabdaa jechuudha. Hin qabdu jechuudha. Laylatul Qadri mulala. Halkan kabajaa qabu kun khayru, ni caalaa, halkan tokkichaa, min alfi shahri, baatii 1000 caalaa yaa baatii 1000. Quraanni halkan Laylatul Qadrii kana Looxil Mahfuud irraa Beetul Izzaa jedhanii samii addunyaadhaa samii takkaffaa achi gad bu'e. Achi gad bu'e. Halkan Laylatul Qadrii kana, halkan kabajaa qabu kana achirraa gad bu'e jechuudha. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Baatii Ramadaanaati. Baatii Ramadaanaa, baatii Ramadaanaa guyyaa 27ffaadhaati achiin gabbuu eegale. Ammas qicaan gabbuu eegale. Looxil Mahfuud irraa gama samii addunyaa gabbuu eegale. Bu'iisa tokko miti. Deebi'eetiin mas qica qicaanis halkanuma san gama addunyaa qica qicaan bu'uu eegale jechuudha. Amma digdam fide, meeqa fide bu'uudhaan? 23 fide jechuudha. Halkan san maal jedhani? Halkan Quraanni qica qicaan keessa bu'uu eegale san. Halkan 27ffaa Ramadaana keessa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. Baatii Ramadaanaa Quraanni keessatti. Baatii Ramadaanaa guyyaa 27ffaa. Garuu immoo halkanuma kana ammas samii torbaffaarraa gama samii addunyaa bu'e. Akkasiin qica qicaan immoo ka bu'uu eegales halkanuma kana qica qicaanis bu'uu eegale. Duba halkan sammaa jedhani Laylatul Qadri jedhani. Halkan kabajaa qabu. Halkan kabajaa qabu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam ummata durirraa gurbaa tokko dubbate. Gurbaa tokko karaa Rabbii keessa baatii 1000 qabsaa. Qabsa. Baatii 1000 qabsaa. Akkasitti hinaaffaan itti dhaga'amte nabi. Ummata kiyyarraa. Akkamitti namni kheyrii dila kana dalagatu akkamitti dhabama? Je'ee hinaaffaan itti dhagahante. Baatii 1000 qabsaawe karaa Rabbii keessa baatii 1000 qabsaawe. Akkasitti itti dhagahame. Dhiiroo nama kiyya ummata kiyya hiree akkanaa ni argata ummanni kiyya carraa akkanaa baatii 1000 carraa koo baatii 1000 dalagachuu jennaan Muhammad hin hinaafini hin hiraarini koo halkan kana sii kanninee halkan seenan sii kannee halkan dalagaan isaa dalagaa namticha sanii yaabdu halkanuma tokkichatti namticha amata 1000 duule san halkanuma tokkichaa salaatteeti halkanuma tokkichaa zikrii godhaa bultee argatta jechuudha. Hoo hin hinaafin Muhammad hin hinaafin sitti hin dhagahamini halkan kuni dalagaa namtichaa namichi amata tokko duleen halkan tokkichaa kun dalagaa namticha amata 1000 duulee sana baatii 1000 duulee sana baatii 1000 duulee sana garteemi dalagaa namtichisanii ni caaltiya khayru min alfi shahr jedhe alfi shahri innis namtichi alfi shahri duleen baatii 1000 duleen ati halkanuma tokkotti dalagaa namticha amata baatii 1000 duulee sana ati halkanuma tokkotti argattaa jechuudha. Muhammadin Rabbi irraa si fuute. Hinaaffaan kun gaarii godhuu dalagadha. Yoo namtichi hinaafeeti obboleessoo nurraa itti kannaa jaaniiti aniis inni jirsa aniis indees jiru jechuun gaarii godhuu dalagadha. Hoo jaanis si kanna. Akkasi kananii gardeema. Amma warri dursan namtichi dursan baatii 1000 duuleetii sababa argatee akkasii ati halkanuma tokko salaataa bultaa qara'aa bultaa zikrii godhaa bultaa namichi sadii qaata nama khayru min alfi shahr jedhama akkasii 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 hinaafnaan itti kannee jedha nabiin keenya bara a'maaru ummatii maa beeyna sittiina ilaa sab'iina umriin ummata kiyya amatuma 60 irraa ilaa amata 70tti وأقلهم من يجاوز ذلك ni xiqqaata ka 70 fi 60tti tarkaanfatu ni xiqqaata jedha. Mee ani tokko maal nama godha? Ummanni dursan umni isaanii dheertuu umni isaanii dheertuu. Oo Muhammad waan ummata durii ummata umrii dheertuu sanii ittiin dabartu waan warra dalagaa guddoo dalage sanii bira kuttu hoodhoo ji'ee akkasitti haa Rabbiin kanneen jechuudha. Kanaafuu wamaa adraaka maaltu si beeksise laylatul qadr. Halkan kabajaa qabu kana maaltu si beeksise ni beektaayya. Beekumsa halkan kanatti beekan ni qabdaayya hin qabdu. Si hima Rabbiin laylatul qadr mana beekumsii tana. Ate laylatul qadri halkan kabajaa qabu kun khayru ni caalaaya min alfi shahri. Baatii 1000 ka laylatul qadri keessa hin jirre. Baatii 1000 ka laylatul qadri keessa hin jirre halkan kun ni caalaa jechuudha. Baatii 1000 gizee isaa meeqa ta'e beektaa? Amma 83 fi wahii ta'e jechuudha. Tanazzalul malaa'ikatu ni buufamti. Malaa'ikoonni ni buufaman. Warruuhu Jibriilis fiihaa halkan kana keessa ni buufama. Aya. Halkan kabajaa qabu kana keessa Malaayikaa fi eenyu buufama? Jibriilis. Malaayikaa gizee jiru bar Jibriil keessa ni jira barsa. Akkasuma jiru. Malaayikaan ni buufamaa eega jee Jibriil maal dubbata? Jibriil malaayikaa irraa tokko miti. Irraa fakkeenyaaf amma laal manguddoo takkaatu qafiira irraa dhufaa jetta manguddoo dhufaa jetta. Manguddoo san keessa bahariis ni jiraa jetta jechuudha. Bahar faa dhufaa jetta hojii. Manguddoo irra manguddoonni dhuftii gandaa. Bahar faa ni hojii dhufanii jetta. Maal jechuu gaa beektaa? Baharii jabaataa ni jira. Wanni bahar qofatti maqaa dhufee bahar yoo fedhe eenyu guddaa isaanii mangudduma tanaamu adeemuu isaa jechuudha. Akkas jechuudha. Silaa manguddoonni dhuftii mangeessu manguddoonni dhuftii jettee bakarillee hojii dhufaa maal jechuudha. Bakarii jabaa isaanii jechuudha. Akkasuma akkasuma malaayikaanni ni buufamanii jee warruuhu Jibriilis ni bu'a gisee jiru eenyu guddaa isaanii jechuudha. Jibriil guddaa isaanii jechuudha. Damiina isaanii jechuudha. Damiina. Na agartee? Bi'izni rabbihim hayyama rabbii isaaniitiin buufaman jechuudha. Atti bu'an hayyama eenyuti? Hayyama rabbiitiin buufaman. Min kulli amrin cufa waan rabbiin murteesse san amata irraa ilaa amata waan rabbiin murteesse san raawwachiisuudhaaf. Yeroo barreessuudhaaf. Min kulli cufa amrin waan Rabbiin qaddare. Amata irraa ilaa amatatti ajaje hin jiru. Waan Rabbiin amata irraa ilaa amatatti qaddare yeroo murteesse san barreessuu fi buufamanii jechuudha. Halkan sanii baajanni amataa raawwee haa. Halkan sana halkan Laylatul Qadrii sanii abalu barana irraa jijjiiramti. Abalu barana ilmoo dhalataa. Abalu miskiinummaa irraa gama tujjaarummaa barana. Abalu biyya tana irraa deemee biyya biroo dhaqa amata kana. Yaanii galmeen amataa katti murfeeffamu galgala sani. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Fiihaa halkan san keessa yufraqu murteeffama kullu amrin amriin cufti Rabbiin qaddare halkan san keessa murteeffamaa jechuudha. Baajata amataa maskaram jaanii amma doosee haarawa isin baasani ta dur faayii cufanii ya amatuu baajat kaan ya bafiituu zaggaanu cufanii galmee haarawni galmeen haarawni itti murteeffamu ka amata irraa ilaa amataa halkan san jechuudha. Min kulli amri jechuun kana kun. Cufa waan Rabbiin murteesse san amata irraa ilaa amatatti murteesse san barreessuu fi buufamanii jechuudha. Buufamanii jechuudha. Salaamun hiya Halkan kun halkan nagayaati. Halkan nagayaati. Salaamun hiya halkan kun halkan nagayaati. Isiin halkan nagayaati jechuudha. Hattaa maxla'il fajri hanga fajriin bahutti halkan nagayaati yaa. Malaayikaan mu'mina salaamu alaikum jetti. Malaayikaan mu'mina salaamu alaikum salaamu alaikum. Malaayikaan buufame san guutuun lakkoofsa malaayikaa eenyu? Malaayikaan buufame san guutuun mu'minaan assalaamu alaikum jaa jechuudha. Yoomirraa guyyaa irraa jalqabe ilaa halkan dhumutti jechuudha. Guyyaa irraa jalqabe ilaa halkan dhumutti. Yoo halkan magriiba irraa ilaa hanga bariisaan bahutti jechuudha. Ilaa hanga sanitti halkan nagayaati. Salaamtuma siin jetti malaayikaan mu'minaan salaamu alaikum salaamu alaikum siitu hin dhageenye siitu hin agarre malee salaam siin jette. Salaamun hiya halkan nagayaati isiin sun halkan nagayaati. Hattaa hanga maxla'il fajri bariisaan bahutti fajriin bahutti nagayaa isiin halkan nagayaati. Malaayikaan nageenya namaan jetti salaamu alaikum namaan jetti. Ubayy ibn Ka'ab akki jee bar innii laa a'lamu wallaahi innii laa a'lamu ayya laylatin jee wallaahi nin beeka halkan laylatul qadrii san akkaan du'a kiyya beekuttin beeka jee bi'alaamaati mallattoonin beeka wa amaaraati asxaa adda addaatiin hin beeka jee wa inna sabiihatahaa jee halkan laylatul qadrii san ganama isaa tada'af ashi'atu shamsi jee ifaan aduu kun ni laafa jedhe. Maal jennaan heddummina malaayikaa gama samii bararu. Goblaa malaayikaa gama samii bararu heddummina kanaatutu ifaa aduudhaa kana humna irraa fixaa jedhe. Aduun ganama humna ifaan qabduu jee bara. Malaayikaa galuuf deemu kanaatutu akkas godhaa jee. Galgala 27ffaatii jee bara. Mee galgala 27ffaadhaa ganama 27ffaadhaa mee aduu laalaa yoo feetan bara. Akkana jee haasuu jiraa bara. Garuu nabiin hiya fi ashri al-awaakhir isiin Laylatul Qadr haa kurnan boodaa keessa barbaadaa jiru. Kurnan boodaa keessa barbaada. Riwaaya birootti galgala irruu keessa barbaadaa irruu 21, 23, 25, 27 bara Laylatul Qadr kan nabiin gaaf tokko arkee bara himanii fi bara. Ni hima jee osoo deemu halkan isii taasisan miin osoo jiru jarri lama wal lolaa irratti. Eeganaa harkaa kuttee bara. Irraanfate. Rabshaan hamaadha bara. Lolli hamaadha. Akkasii harkaa qabamte. Immoo kiyye hadiisa tokkotti kiyye Laylatul Qadriin jee manaamaan hin arkee jee halkan 21ffaadhaa subii duratti roobni roobee qe'ee salaata subiidhaa Rooba qe'ee kana keessa deemnee masgida gizee dheeyne masginni kiyya horofaawee masginni tun isaa horofaaweetiin akkasitti salaata subiidhaa corroqa kana keessa salaannee horofa keessa. Akkasittiin halkan 21 akkasitti ganama isaa roobni roobee qe'ee akkasitti deemnee yogguu salaannu rooba qe'ee keessa galga masgiida rooba qe'ee keessa akkasitti sujuudnee horofa. Gurbaan tokko maal jee, akkuma nabiin manaamaan arke sanitti zaahiraan gaaf tokko nabii faa wajjin halkan 21ffaa zaahiraan gaaf tokko kaanee, roobni roobee qe'ee rooba qe'ee booda kaanee masjida dheeynee zaahiraan akkasuma horofa keessa salaannee jee. Akkana jechuun galgala 21ffaa isin dhufaa jechuudha. Akkasii 23ffaa isin dhufa, 27ffaa isin dhufa, 25ffaa ati guyyaa kurnan san itti marsaniituma qabu. Inshallah. Asuma dhabna. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا الله، استغفرك اللهم ونتوب اليك.